jechoota gootota Oromoo walaa barsiifnu. Ofumaa dhamaatu malee har'asaasni nan danda'u agarii tulluu. Gabrummaarra duuti bilisummaadha elemoo qilxuu. Gabrummaa hiddaan buqqifna dadhabnu ilmaan itti guddifna Jeneraal Waaqoo Guutuu. Boolla yookaan goodaa tokko keessatti yeroo lama hin ciniinamiin jaarraa abbaa gadaa. Duuti koo du'a gootaati. Dhiigni kiyya dhiiga tasa dhangala'e miti. Dhiiga saba kiyya bilisoomsuuf lola'edha. Maammoo Mazammar. Akkas ta'e dubbiin keenya bofa eegee qabnaan hin citti gadhiifnaan itti lixxi. Hayilamaariyaam Gammadaa. Qawwee qofaatu bilisa nu baasa. Ilfinash Qannoo. Gabrummaarra du'an filadhe kanaafan fincilee daggalatti gale Usmaayyoo Musaa. Kan keessa beekuuf lolli tapha Abishee Garbaa. Jeedala ta'ee waggaa 100 jiraachuurra leenca ta'ee aadee du'uu naaf wayya Huseen Bunee. Yoomillee Itoophiyummaa dura Oromummaa koon dursa. Aam Oromoo First Jawaar Mohaammed. Namni seenaa hin beekne bishaan gabatee irraati gara argetti jaallata. Eebbisaa Addunyaa. Lubbuun gaafa dhalatte duuti. Du'a sodaa haqarraa hin dabiin Haajii Adamsaa Addoo. Uummanni Oromoo barachuu qaba. Lammiin barate immoo mirga isaa gaafata. Jeneraal Taaddasaa Tulluu. Aggaamanii dhiisuun diina ofitti goobsuudha hangaatuu caalaa. Bilisa ta'ee dhaladhee bilisaan jiraachuu baadhus bilisummaa kiyyaaf qabsaa'ee du'uurraa humni tokkollee na dhoowwu hin jiru hin jiraatus Injiinar Tasfaa'uu Camadaa. Gara itti deemtu baruu yoo feete eenyu akka taateef eessaa akka dhufte beeki. Haguma beeknu waliif qooduun gaariidha. Galatoomaa horaa bulaa.